Harargee kana. Lama. Ibsishaa jaarsa makkii kana. Warreen ammas gubbaadhaan manaacee manaacee jedhanii olii gata amma shamarran gorortee fi ooftu kuni dhuguma rabbitti silaa huccuu irraa yaasanii salfii galchanii mizaana isaanii kan dhugaa gubbaa argatanii wallaahi dhiira gaggabaabduu isaaq zeenuu kanan gahan kun amma harif Isaaq Zeenuu. Haala namni haalaa fi amala qabu warra miidiyaa kana keessaa reedii jedhamtu akka taate ni beekta. Namni dhugaadhaa isa jaan dhagee. Haala amalatti. Haala amala maal na rakke boleetti haalaa fi amala haala amala yoon barbaade kaa'ina fedheen musliima godhachuu danda'an haala amala kiyyatti bareechee haala amala maal maaliin biraa godhan haboo naa ta'u eessuma naa ta'u haboon ta'u eessuma kiyya inni haala amala isaa yoo dantaa waliin goote haala amala sirreeffatee nan mala dubbiin haala amalaa miti. Hay. Haala amala yoo inni bakka baree yoo inni haala gaariidhaan haala gaariin qeebaltii bareedduu dhiirummaa bareedduu yaani just no yaani ni jiraa mijjee akka dhalaan bultutti hin gogadde iskoo habiibi jee haala amallee hin qabne akka jaartii rasuulaa sanitti sallallahu alaihi wasallam ta'ee fi hojii oofuu danda'a. Haala amala Aishaa qofti dhiqeetiin dhugaan maal na godha haala amalli isaa? Rakkoon tiyya tana gaa haalaa fi amalan filaa beektee haalaa fi amalan fila malee an akkas. Dhiirti dhiirti haala Bakka dhiiraa amala goote. osuma barbaachisu haala amalli osuma barbaachisu dhageessee amma akka Ati ammoo dhalaatiin wayin si gaafadha. Wayin si gaafadha. Namicha gaarii amala qabu ka wanni hin qabne gisa sin jiru wanti hin qabne waan qabaatte kamirra si wayya. Maal maal wanti maal adda baasee tabayyanuu godhe ka hadiisa jira. Dheerina hin qabne jechuu kiyya qaamaan. Dheerina qaama dheeraa fakkeenyaaf hoo dheeraan ta'e ni gabaabaa ta'e ni feeta. Kulle hadiisa osoo himtu hadiisa rabbi irraa hin jallisinii seeraan himi hadiisa himtu. Fakkeenyaaf amma ati silkiin ta'e shaana gabaabaa fudhatte moo afaan bal'aa fudhatte moo akkasii akkasii baroo shaana kaa silkiin iPhone qabdaa miti. Lakki akkanaas hin godhin sirreessi. Hayyee ati nama dheeraa feeta moo nama gabaabaadhaa siin jee. Nama kaa gabaabaa fi dheeraa jiraame. Isin waraabaa jiranii haa waraabanii haa maaliif haa ta'eeti yaa waraabanii akka waraabamnu ni beeknaa miti yaadnee itti dhufne. No problem. Dhaggeeffadhu kuullee shari'aan zaahira. Waanni achi qabanii as qaban takka illee hin jirtu. Dhaggeeffadhu. Na intalti dhalaa tokko hogguu dhiira heerumuu deemtu akka waan sanii heerumtu ifitti himtee heerumti. Dhaggeeffadhu. Ilmi dhiiraa tokko hogguu dhalaa fuudhuu deemu akka waan sanii isii fuudhuu deemu inninis ni beekti isinis ni beekti. Intalti dhalaa takka hogguu haatee mana haadha isii ka bakkatti qoonqootti kannan ka mixiyyoo teenya jedhaniiti waan isiin barbaaddu alaa bitaniif ka iskoola qaraatu ka dalayduu mana isaanii tajaajiltu. Si galtee amma birzaattii mana sanii taatee ka jiraachuu jirtu haatee miskiina tokko faa heerumti. Isaa lubbuu isaa malee nama biraatu jiraachuu hin dandeenye tokko kaatee maallaqa warraa faa hattee nama tusan dhayitee heerumti. Maaliif isa kana heerumti? Jaarsa feeteeti. Bultii feeteeti. Jaarsa feeteeti. Dhugaa walitti himna bara. Jaarsa feeteeti. Jaarsa feeteeti. Lammadallee hiriyaan si heerumte isilleen ilmoo arkuuf bultii jaartee akka mana sitti mana kiyya jettee abbaa mana kiyyaa jaarsa kiyya jettee ulaa sii qollofattee gabbaatee jaarsa sii harka qabattee beebi jettee ni deemuu barbaaddee heerumte. Hogguu haatee heerumtu gurbaa kana dhiira jettee heerumte malee gurbaa kun dhalaadha jettee hin heerumne. Ati dhiira taatan feetan jee barqar gabaabaa. Sittiin himu jira. Narraa hin jarjarin. Dhiira jettee heerumte dhala jettee hin heerumne. Hoggaa bira dheeyte sila akka jaalalaatiin beekan masiin heerumani. Sila atillee na fuuta. Akka wal jaalannu. Maaltu tokko wal hin fuune nu godhe nuti. Atis numa beekta namnis numa beeka. Gadama duuba amma Saalaa barbaade bakka san dhaqee an haajaa tiyya sammuu tiyya keessatti namaan akkaan fedhuu raadaala kiyyaan mana namni bar sooshaal waan takka bar gimmitiidhaan waan dhawataa bar nama tokko hogguu jaalate osoo nama san hin agarre dura Sammuun namaatu waan yaaddu qabdi. Raadaallee kun waan yaadu qaba. Sammuu tee keessatti nama tokko immoo hogguu telefoonaan wal barte namni kun qalbiin tee qirsii isaa fiddee akkas lafa sii keessa. Namni kun akkana ta'uu hin dhabu jettee. Hogguu nama san garte immoo akka ati itti yaadde saniin alatti hogguu nama san garte mufaajaa taataa waan ati itti yaadde sanii miti inni. Ayyee Hogguu isii yoo akkasim amma ayyee naaf iddoo laggaafii dhiyeessana naa tolchite rabbi si haa tolchu jireenya keete. Amiin. Yoo akka itti yaadsanii ala ta'e ati maal goota? Tanan barbaade gaafaa. Siifin bita. Siifin bita. Hogguun bira dhaqee an akkaan itti yaadee namni tokko hogguu wal baratu fuula isaa kanaa fi qaama isaa kanaa fi haasawa isaa kana laalteeti dhaabbata isaa kana laaltee shape isaa kana laaltee namni kun nama hayyee yaadaan nama akkanaati nama an akkaan akka dhuusanii jettee kaatee heerumte. Hoggaa dheeytee heerumtee waliin jannatu ishii ishee achi seentan. Zeeroon zeeroo baadoo baadoo. Hogguu haatanii jannatu ishii ishee achi kutaa duraa ulaa banattanii jannatu ishii ishee sana achi seentan. Akka sheekraa roobeen baanu baadoon baadoo zeeroo zeeroodha jechuudha. Yoo Waan taate biraa maal goota? dhiisii waan biraa dhiisii makeupiin ati isa heerumuuf dibattee si qolcha. Sirri. Biriinni guyyaa san ati haaree dhoostee uffattee isa biraan dhufte santu si qolcha. Waan biraa dhiisii. Sigartee moo? Amma gaa? Ni obsa ni obsa. Eh? Garuu ni obsa Muniira. Akkamitti obsa? Garuu wanni irratti obsu qabaachuun qabu. Akkamitti? Wanni irratti obsu qabaachuun qaba. Namichi sun nama kara birootiin kara nama guutuu ta'uu qaba. Yoo wajjin furuu ta'e kara birootiin nama guutuu ta'uu qaba. Wallaahi billaahi ni sobda. Osoo guutuu miti ilaalan. Dhugumeetaa miti. Dhugoon ittiin naamisa. Wallaahi laal. Osoo guutuu miti biyya Itoophiyaa tan isaatu rimootiin ashkara yaani wallaahi hin obsuan. No wallaahi hin obsu. Wallaahi hin obsu. Wallala qabdanii amma Muniiraa ta'e akkamitti dhoobsine wallala hin qabdanii. Wallala guddaa qabna. Wallala guddaa. Naaf inni wallala guddaa akka Filistiinii fi Israa'eliin nu jidduu jira. Wallala guddaa qabna. Maal abbaa isaatiin obsaa bana? Ayi. Maal jechuun? Jiruu xiyyaa bana. Jiruu xiyyaan obsaan. Wallaahi Jireenya xiyyaa. Muniiraa yaa Muniiraa ta'e yoo wallala hin qabaanne wallaahi numa obsaa Wallaahi rabbi ammumaa jiru ona fakkaati. Ammumaa ona. Wallaahi kudhe. Ani ammumaa oo gartee na fiddee obsi jechuu jirtuuf na fakkaatee aaraa narraa dhaabi Wallaahi. Laal Muniiraa ta'e akka tokko jira. Gurbaan kun maallaqa qabaa ni bareeda dheeraadha. Gizee siyaamu Muniirii siin ja'a Muniirii shaatiyya siin ja'a laaf laafii tana oofaa si galtee akka ijoollee xiqqishoo si kunuunsaa maallaqa qabaa bareedina qabaa waa cufa qaba kabajaa warra keessan kabaja si kabajaa maal feeta yaa Muniiraa ta'e wallolan qabdan gaamma mee akkasitti nobsuu fidu. Wallaahi osoo bilikoosiin afaan kana wallaahi osoo afaan kana lubbuuti afaan kee kun narraan dararamii waa alanfachuuf ijee bilikoosiin na yaase waan biraa dhiise. Astaghfirullah laziim. Afaan Oromooti egaa fuullee dhugaa dubbannaa mee dhugaa sana maal jettan isin? Osoo bilikoosiin na yaasee takka xayyaara kana gubbaa akkana xayyaara samii keessa dhaabee galgala kana Finfinnee gubbatti xayyaarri kan deemne kan buune kan qubanne gaazumatti naqee raahaa na goosise qilleensa kana gubbaa xayyaarri caljee dhaabbatee guyyaa tokko Finfinnee gubbaa guyyaa tokko Dirree Dawaa gubbaa guyyaa tokko achi bee Su'uudii gubbaa mamlakarra dhaabee achi qoonqoo na nyaachise haraam natti haa godhu fedhuun siin jee. Qaala qaala fedhiin nama gargar ilaala sitti adda baay'ee naaf. Ati hoo?